kana waada jaalalaanan jiraachuu barbaada. Bareedinsi silaa bareeda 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 mara caale Akkuma tahu wallaale Uumama ishiitiin madaale Qal'oo konoon akka seeyfii Kalqee ergaa fi nyaara kuule Anaan akkam tahe jettaa Sabboontittii intala Baale Argaa teetun hawwa Qaccee teetu qaardhawa Foolii keetu natti urgaawa Si dhabu jiruun natti hadhaawa Kanaaf cinaan si kalaawa Onnee dhiigaatiin si hawwa Ijoollummaa qabda kichuu Jaalala hin beektu owwaachuu Ergaa hin dandeettu hubachuu Awwaa namni narraa hin duune Jaalala keeti kan na boochu Jaalala koo naaf dhugoomsi Nas seeqadhu na wayyeessi Hoo'a bobaa gara keessaa Goroora keetiin na jiisi Dhibee jaalalaan natti dhufe Doktorri hin yaalu ogeessi Adii addeessa hawaadha Maal godhaa namni wal miidha Waa tokko naan jedhi hardha Hanga lubbuu tiyyaaf siif amanameen jiraadha Rabbi kenne nageenya Addaan hin teenyu fageenya Fayyaa fi umrillee dheeressee Nun haa badhaasu qabeenyan Hiriyaa gaditti nu bulchee Nun ta'aabin jireenyan Ta'etu barreessa feeyta. Jaalala keetiitu ani waa namni narraa hin duune jaalala keetiin na boochisaa. Boochee beekta? Boo'ee jira. Imimmaanuma gad dhidhiistee imimmaan jaalalaa rab rab gootee. Boo'ee jira. Sirba Falmataa Roorroo tokko fa'aa dhageeffadhaa beektaa? Sirba san fa'aa yeroo dhageeffadhu bakka jechuun sirbichi sirba jaalalaa waan ta'eef yeroo san bakka isitti waa'ee isii kana yaadaa bakka wanni jedha. Mee as kanni kaa. Daraara birraa ilillii garaa daraarte lubbuu qaroo jaalalaa guyyaa wal barreerraahi qalbiin galtee si jalaa anaaf si umee beeki rabbiin abraa shantalaa waliif nu umee nu laachuu rabbiin koo waliin tollaa Yataanin barbaacha guyyuu bataachuu arguu yaada siidhaaf garaa gaggalchuu hirriiba dhabuu koo jalaala taachuu ni beeyta samaana dhabde birmachuu Jalaalti dur jirti si gad lakkisi as koottu karaarra gufuu buqqisi Konnaa bira ooli na bobbohaarsi Wabii too tahuu kee na mirkaneessi Hoyaa me tasaa fi alaala dhisiifi Olteen bulin narraa birmaadhu dafii ka jedhu kana jechuudha. Sirba haalaan bareeda kanaani garaa rooraasta. Sii dhuftee jirti. Ee sagalee faa sagalee faan sirba beektaa yeroo baay'ee sirboota jaalalaa kana yeroo dhageeffadhu sagaleen ergaaf malee sirba Sagalee keetii immoo sagalee wallisaa saniiti. Sagalee kiyyaan ergaaf. Irra ka fudhatama qabuu isii biratti sagalee keeti waan Ee ta'eef. sagalee kiyya saniif Ehe. sagalee tante saniif mee naa sirbi faa naan jette beekta. Bakka sirboota kiyya sirboota namaa kana faa dhageeffadhee maal jedhee akkasitti sirbaafi ture jechuudha. Amma gaa nama akkana jaalattu kana biyya ambaatii sii dhuftee jirti. Akkamitti akka jaalattu akkamitti jaalala siitiin akka rakkachaa turte daawwattoota keenyatti himaa baate. Mee na eegi daawwattootatti waa himaa. Daawwattoota keenya egaa yeroo jaalalaati ka daawwachaa jirtanii warri jaalala keetiin rakkadheetiin jira. Nyaadhuun gabbadhu haasa'u haasoyni namaa wajjin natti hin tolu. Si arku malee jireenyi natti hin tolu. Jaalalli kee ka dhugaadhaati warri jechuu barbaaddan karaa Ergaa gabaabaa 83 31 irratti yaa jaa jettanii nuu barreessuudha dandeessanii bakka jirtanitti yookiin immoo akkanatti istiidiyoo OBN tti dhuftanii waan garaa keessanii dhimma jaalalaa irratti haasawachuudha dandeessanii isiniin jenna. Ammas qophiin yeroo jaalalaa itti fufee jira. Tole Taaju, biyya kam jirti? Amma Kaatar jirti. Kaataar jirti. Haga deemte ji'a 2 Kaatar jirti. Ji'a lameen kana keessa jaalalti sii kam akkam si goggodhaa jira ree amma? Ji'a lamaan kana keessatti beekta ammaree walillee agarree bakka jaalalallee walii kenninee jirraa beekta. Ka duraan san caala amma ka ammaa kanan natti cimaa jira. Abboo yoo kana ta'e yoo kana ta'e abboo na dhiba. Miskiina Akka dhugaa. itti siif Jala deemi. Way way. Ulfaatee jira sitti. Sirriitti natti ulfaatee jira. Way jaalala. Akka malee natti ulfaatee jira. Inumaatu utuu gaafa isiin achi jirtu sii wayyaa'u ture wal bira qabdee hogguu laalte. Ee yeroo duraan osoo amma isiin galuu baatte haga tokko wanni jechuu danda'a amma immoo na bira dhuftee waliin nyaannee waliin bullee waliin dhugnee waliin kolfinee waliin Miskiin. taphannee amma immoo yeroo isiin na biraa deemtetti akka bare Maa gadhiiste ati? Maal keessa jirta ree amma? Maal keessa Ammoo waan keessa jiru akkanattuu yoo na laalte miira kiyyarraa hin mul'ata. Sirriitti haala hamaa keessa jira. Sa'aatii ammaa kana jechuudha. Siif hin bilbiltu akka duraanii. Hin bilbilti wal hin agarra. Daranuutu sitti hammeesse ka. Ee natti hammeesse. Achi sii bilbiluun isiitu. Ee. Video call kana faan walii bilbilaa beektaa? Waliin haasofnaa, maal jennaa, bakka. Duraan beektaa, gaafa duraan haga isiin achi jirtu, Joordanii yeroo jirtu san jechuudha. Yeroo video call kanaan wajjin haasofnu suuraalee isii kana jechuudha. Screenshot fa'aa godhaa. Gaafa isiin galte itti mul'isa ree. Suuraalee san fa'aa Ayi, ilaaltee bakka itti tolaa. Dhugaa miskiinaati wallah. Akkas ture. Mee jechoota isin siin jettu keessa ka asitti seega biyya keessa dhuftees haa ta'u yookiin immoo gaafa Joordaan jirtu sanillee jechoota isii mimmi'aawaa keessa wanni garaa siraasa hogguu maal siin jette? Isin beektaa waan naan jettu, anaaf isin beektaa maqaa moggaasaa, maqaa jaalalaa kan isiidhaaf moggaasa jira. Nattaantu jedhan beektaa. Nattaantu. Isiillee nattaanaa naan jetti. Allah. Garuu immoo keessatti kan isin sirriitti ittiin na yaamtee, yeroo isin maqaa sana na yaamtu bakka Bakka jirtu wallaal. Ee, natti tolu, bakka garaan kun marri waan nyaatu na dadhabu beektaa. Maali? Lubbiyyee naan jetti beektaa. Eben. Lubbuyyee. Ee, lubbiyyee, lubbuu kiyya naan jetti beektaa. Yeroo isin lubbuu kiyya naan jettu kana bakka akka malee miira gammachuu keessa seene, sirriitti natti tola. Ati hoo maal jettaarree nama? Dubrummaa jechuun maali jettee reefu na gaafatteef, definition amma ka update jechuun akka fayyatti ka jiru, dubrummaa jechuun foon san qofaa miti jaaniiti amma update godhanii, foon saniin ilaalamee namni kun dubra, kun dubraa miti jechuu hin dandeenyu jaanii lafa Duba kaa'anii jira. akkamtu danda'ama? Akka itti danda'amu, foon san nama garii irratti yeruma kana booda irratti illee ni dubbanna, akka biroottis baduu mala wanti san, foon san jechuudha. Kanaafuu foon saniin laallee, doktorummaan fedhee amma foon saniin laalee intalti tun dubrummaa qabdi, tun dubrummaa hin qabdu jechuu hin danda'u jaanii lafa kaa'anii jira warri fayyaa. Saniifuu dubrummaa ni qabdii fi hin qabdu jechuu maalirra dhaabbannee qofa murteessuu dandeenyaa jaan ni beektaa? Isiirra dhaabbannee, isiin amma dura dhiira hin beeku yoo kajettu ta'e, isuma san amannee an dhiira hin beeku, dhiira agaree hin beeku amma duratti jechuun, gama waa'ee walqunnamtiitiin dhiira hin beeku yoo kajettu ta'e, ni qabdi jechuudha dubrummaa. Gama fayyaatiin akkas jedhan. Akkasi. Yoo isiin ammoo idaameetiin jiraa jettu ta'e, yoo foon san jiraatillee hin qabdu jechuudha isiin dubrummaa. Ajiib. Saniifuu dubrummaa namni beeku intaluma sanii jaaniiti gama fayyaatiin lafa kaayan. Sigalee maaliif jennaan, intaluma sanii tabeetu malee namni fedhe, doktorri fedhe dhufee ilaalee beekuu hin danda'u. Isumaa fi Rabbi beeka. Isii fi Rabbi bakka akka beeku dubrummaa kana jechuudha. Malee Maaliif sunii jennaan? miti murteessaan. Sunii miti murteessaan bakka. Qayyaranii jiran kun amma foon san qofaan laalanii dubrummaa beekuun waan boodatti hafee. Feekaan warra daleessisuu jira. Akkasii jira amma feekaan Dubbisa warri namoota. daleessisanis amma ni jira. Amma warra biyyoota biroo irratti immoo septum san akkuma reefu siin jeetti, foon qallaa tokko, foonuma qallaa san fuudhanii hymenoplasty jedhanii, wanni sana hymen jedhanii, foon san hymen san fuudhanii plasty jechuun irra laxxafan. Si galee, hedduu foon qallaa waan ta'e jecha yeroo wal qunnamtiitis dhiiguu mala. Kanaafuu namni san amma nama amma dura dhiira dabalame yoo ta'e illee ni qabaa dubrummaa sin jedhu mala, garuu hin qabduu jechuudha. Maaliif jennaan, dubrummaa jechuun foon sanii miti. Isiin ofiisiitiif jechuudha. Namatti amma dura dabalamnee moo hin dabalamnee ifiisiitiif beekuudha malee dubrummaan foon sanii miti jechuudha. Amanamummaa mataa siitiitu murteessaa. Amanamummaa mataa siitii murteessaa jechuudha. Siif Waa'ee Rabbi dubrummaa beekaa jechuudha. Amma Akkas. zamanni deemee deemee akkas ta'e. Ee, akkas ta'e. Maaliif jennaan, ka ifiif badus waan jiruuf karaa kana keessatti sannii haasofne jechuudha. Dhiirti hoo qabdii laata dubrummaa tana? Haala kanaan yoo amma gaa akka duraan akka kafoonii sanii yoo kalaallu ta'e, dubrummaan qabdu ture dhiirti. Dardarummaa jennaan ni dhiira. Akka foonii sanii yoo kalaallu ta'e, foon waan itti ilaalan san hin qabdu. Garuu definition amma jennee kanaan dhiirtinis ni qabdi jechuudha. Maaliif jennaan, Definition dabalamuu fi dhala dabalamuu fi dhala dabalamuu dhabuun dhiirtinis dardarummaa qabaachuu fi qabaachuu dhabuu keessa seenti jechuudha gisa sana. Sirra seenti. Akkasi. Ta dhala dabalamtee beektu dardarummaa hin qabdu jechuudha. Akkas ta'a. Maaliif jennaan, definitionaatu akkasitti deebi'e amma. Foonii fi maaliin waan ilaalan hin qabu. Maaliif jennaan, foon waan maallaqa waa xiqqishoo tokkoon deebitee godhattee anni hin qaba sin jedhu malti. Saniifuu kun sirrii miti, definition haaraa kanaa qayyaramee. Definition kun dardarummaa dhiiraatii fi dubrummaa dhiiraatis wal qixa godhee. Wal qixa godhee jechuudha. Maaliif jennaan, sense beekuu fi beekuu dhabuuti malee wanni san wanni foon san jiraachuuf jiraachuu dhabuu miti jechuudha. Rakkina sanii miti. Ee, Amanummaa abbaati. Amanamummaa abbaati.